Fourth, tens, six terms of geometric progressions are x, y, and z respectively proves that x, y, z are in geometric progression. Geometric progression ta'uu isaanii reeshoma isaanii ilaalleetu wanii nuti. Fourth isaa meeqa ta'a? G1 times r to the power of 4 minus 1 dha jechuudha. Fourth isaa kan inni ta'u. Kana jechuun G1 times r cube qixa x jechuudha. Isheen kun x waan taateef akkuma kana g of 10 is G1 times r to the power of 9 taati. Isheen kun immoo x duukaa wal qixadha. Let this one is 1. Ishee kana immoo 2 jennu. Akkuma kana g of 116 keenyas G1 times r to the power of 15 ta'a. Kun immoo maadha zidha jechuudha. Kanallee 3 jennu. Walitti fufaadha waan ta'eef tartiibuma waan fudheef lama meeqa fanira? Tokko fanira. Sadii immoo meeqa fanira? Lama fanira jechuudha. Walitti fufee jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf maal goona? Divide to equation 2 by equation 1, we get that G1 r to the power of 9 divided by G1 r to the power of cube equal to y over x. Kun meeqa dhufa? G1 dhaamse r to the power of 9 minus 3 equal to y over x dhufa. Kun meeqa ta'a? This implies that r the power of 6 equal to y over x kan argannee jira jechuudha. This star. Amma immoo deebinee divide equation 3 by equation 2. Equation 3 meeqa? G1 r to the power of 15 over G2 immoo G1 r to the power of 9 equal to z over y dhaaf irraa jechuudha. Kunis meeqa ta'a? G1 dhaama. Kun yommuu raarratu r to the power of 15 minus 9 ta'a. Y over z ta'a. Kunillee bifa kanaatiin r to the power 15 irraa 6 ta'a. Y over z ta'a jechuudha. Maal kaayyoon keenya ji'oomeetirikiidhaa jedhee waan nu gaafateefi isheen kun meeqa dhufte kanas meeqa dhufte kan jedhu ilaallaa jechuudha. Y over x meeqa dhufe? Y divided by x r to the power of 6 dhufe. Y over z ammas meeqa dhufe? Y over x equal to y over z. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Ratio jechuudha. Ratio wal qixadha jechuudha. Kanaafuu it is what? Geometric progression. Geometric progression. Geometric progression A keenya kana nuu kenne 7th term isaa kana nuu kenne determine sum of 7th term isaati kan gaafatamne. Kanaaf G1 qabna. G1 729 qabna. Ammas deebinee G of 7 meeqa qabna? 64 qabna. G of 7 jechuun G of 7 equal to G1 r to the power of 6 jechuudha. 7 minus 64 qabna. Addanarraa immoo G1 keenya 729 qabna. R to the power of 6 over 729 over 729. Kun bada r to the power of 6 equal to 64 over 729. Kana jechuun immoo 2 over 3 the power of 6 jechuudha. Lama al ja'a fi sadii al ja'atu kana dhufa waan ta'eef r to the power of 6 immoo 2 over 3 the power of 6 ta'a. 6 root isaa fudhatte r keenya meeqa arganna? 2 over 3 arganna jechuudha. Amma maal gaafatamne nuti? S of 7 dha. S immoo S of 7 is equal to kun maali? Formula keenya G1 into 1 minus r to the power of n over 1 minus r enna. G1 keenya si qabna 729 qabna into 1 minus r keenya 2 over 3 the power of 7 dha. Inni keenya over 1 minus 2 over 3 jenna 729 into 1 minus 2 the power of 7 over 3 the power of 7 jechuudha. Kana jechuun immoo 1 over 3 dha. 1 over 3 kun walitti baay'atti 3 baay'isu 729 into sheekana barbaadan 3 the power of 7 minus 2 the power of 7 over 3 the power of 7 jettani bifa kanaatiin maal gochuu dandeenya? Criss cross goone xiqqeessuu dandeenya. Akkas jechuun 3 dhaan tokkodhaantu 729 3 the power of 7 minus 2 the power of 7 over 3 the power of 6 jennee kaa'uu dandeenya. 3 the power of 6 jechuun immoo adda irratti ilaalleerra. 729 3 the power of 7 minus 2 the power of 7 over 729 kun kanaan baddi meeqa taati? 3 the power of 7 minus 2 the power of 7 jenna jechuudha. Sum of 7 isaa kana ta'a. Find the sum 2n terms of the sequence kana nuu kennanii jira. This one is not geometric.
Geometric miti jechuudha. Kanaafuu maal goona 8 plus 88 plus kana yommuu goono bifa salphaadhaan akkamiin barreeffanna saamii isaa barbaaduudhaaf akkam goona kan jedhu 8 kana diidee baaseen over 9 on jedhee ishee kana asii 9 on jedhee 9 wal dhaamsitee meeqa dhufti 8 dhufti kunillee 9 on jedhee wal dhaamsitee ammallee plus 999 plus jennee plus up to n's termii keenyaati jechuudha. N's termiidha. Kanammoo maal goonaa 8 over 9 into 9 jechuun maal jechuudha 10 minus 1 jechuudha. 10 minus 1 jechuudha. 99 jechuun immoo dhibba hir'isuu tokko jechuudha. Kana jechuun immoo kuma hir'isuu tokko jechuudha. Haala kanaatiin itti fufa amma n's termii keenyaatti itti fufa jechuudha. Amma n's termii keenyaatti itti fufna. Kanammoo maal goonaa 8 over 9 gooneetu warra 10 kana iddoo tokkotti fidadha. 10 plus 10 square plus 10 cube plus itti fufa. Isheen kun immoo tokkotti hir'isuu kana koomenii diida baafadheen tokko ida'uu ereetan up to n's termii keenya itti fufa. Kana jechuun immoo 8 over 9 kun immoo geometry g1 r is the power of n minus 1 over r minus 1 dha. Minus kun immoo akkuma n ittidha jechuudha. N's termiidha waan ta'eef tokko waan ta'eef ittiin baay'ata jechuudha. Kanaaf immoo 8 over 9 this implies that into g1 in cotenidha. R in collee 10dha. Minus 1 in qaba. Over 9 minus 10 minus 1 immoo 9 taati. Minus n jechuudha. Yoo barbaanne haala kanaatiin dhiisuu dandeenya jechuudha. Kun saamii keenyadha jechuudha. Yookaan immoo simplify gochuu dandeenya jechuudha. Kiriis goone simplify goona. Garuu akkaataa filannoo nuuf kenname sanaatiin yoo filannoon keenya suni haala kanaatiin jira ta'e kanuma filannaa yoo kanaan hin jiru ta'e immoo isa kana irra rabsinee illee kana gara filannoo keenyaa qormaata irra jiru sanatti akka inni nuuf fidu goona. Corresponding termiin keenya yoo product wal godhe isheen kun isheen kun corresponding termiin keenya product yoo wal godhe geometric progression satisfy gochuusaa check goona jechuudha. Kanaaf amma ishee kana first waliin baay'ina a to a capital isheen kunis kanaan baay'atti AR A capital R kuniif kunillee waliin baay'atti AR square AR capital square haala kanaatiin itti fufaa jechuudha. Shows that the product of corresponding terms kun geometric ta'uusaa solve goona jechuudha. Ratio keenyadha kan geometric ta'uusaa nu mirkaneessu. First termii second termiidhaaf irra jechuudha. AR divided by AA haala kanaatiin kan nuti hirru jechuudha. Ishee kanaaf kana waliin baay'ifnee jirra waan ta'eedha. Ishee kanaaf irra jechuudha. Kanaaf irra kunillee kanaaf irra jechuudha. AR square over AR ta'a. Yeroo kana kun kanaan bada. Kunillee kunii kanaan bada. Maaltu hafa? Kanatu hafa. Kunillee kanaan bada. Tokkollee tokko ni hafti. Arriin tokko AN ni baddi. Arriin tokkollee ni hafa jechuudha. Kanaaf amma this is a geometric.